Hordoftoota kan koo bakkuma jirtanitti nageenyi Rabbii isiniif haa baatu jecha tolee irraa gaafiif deebii ta'e obboleessa kiyya kana waliin qaba. Akkasuma warroonni gaafiif deebiin keenya isinitti tole akkasuma like share godhuudhaan yuutuubii qabna, yuutuubii keenya subscribe godhuun maatii keenyatti dabalamaan affeerraa kooti. Gamanumaan gara viidiyootti yookiin gaafiif deebiitti isin dabarsa. Tole Ashuu, gaafiif deebii sirraa qabu tokko birrii 250 sii fi obboleessa kan kee irraa birrii 250 50 isinirraa liqeeffadha. Birrii 250 50 isinirraa liqeeffadha, walitti meeqa ta'a? Birrii 500 dhufaa jechuudha. Birrii 500 kana isinirraa liqeeffadhe kana moobaayilii birrii 450n nan bitadha. Meeqatu hafe? 50. 50tu hafe. Okay. Birrii 50 kana keessaa 10 siif illee obboleessa kan keetiif illee birrii 10 10 nan deebisaaf. Meeqatu hafe? 30. Birrii 30tu hafe. Birrii 30 kana hiriyaa kan keetiif hin kennitaati jechuudha. Hiriyaa kan keetiif birrii 30 kennita. Meeqatu hafe? Homuun hafe. Homaa hin hafne. Okay. Birrii 480 na biraa qabdan, akkamitti birrii 240 na biraa qabda? Birrii 240 na biraa qabda. Maaliif? Birrii 10 10 siini deebise malee. Akkasii mire? Ee. Hayyee, 480. Hayyee, birrii 30 atini kennite goddanyaa kan keetiif galchuu barbaadda waan ta'eef birrii 30 kana irratti yoo dabaltu birrii 480 fi birriin 30 meeqa ta'a? 510. 510 dhufa. Hayyee, an silaa birrii 500 sirraa fuudhe, birrattiin 10 tun eessaa dhuftee siin jedha obboleessa kiyya. Yaa, haala jiru nani birriin 10 kun ka dhufe kara moobaayilii ittiin bitametti birrii 30 tana na fakkaatti. Ani natti ulfaachuun oolu, garuu akka ati jettutti birriin dura ka bitame birrii 450 moobaayila bitte, birrii 10 10 keessaa nuu deebiste, birrii 30 immoo hiriyaa kiyyaaf liqeechine. Bakka birrii 30 sun kara keenyatti deebitee kara keetitti dhuftu san natti fakkaata waan ta'eef hordoftoota keetiif dabarte, ana natti ulfaatee jiraati. Ulfaate. Tole, obboleewwan kiyya, Kan gaafadhu. gara keessan isin dabarse. Gaafiif deebii kana abbaan argate komentii jalatti barreessaa. Birrii 50 kaardii isinii guunna abbaan argateef jecha. Abbaa argate karaa komentiitiin jalaatiin nuu barreessaa isiniin jedha. Gaafiif deebiin keenya karaa kana fakkaataa. Gaafiif deebii biraatiin haga walitti deebinutti turtii gaarii qabaadha.